oduu gammachiisaa jira waliif sheer godha awwalcha abiyyi kana gartaa awwalcha abiyyi kana akkamitti akka awwaallu irraa wal mari'annaa irraa wal agarraa kutee jira akkami kafannaa eessatti awwaallaa dhiiroo gartee mataskaana kiristaanaa geessinamoo qabri islaamaa geessinamoo si galtee dhiiroo eessa geessinaadha ka irraa wal mari'annu kafana maalitti goona uffata akkamiin kafanna waan ja'u kanarraa wal mari'anna kanarraa wal mari'annaa oduu gammachiisaa jira sheer waliif godha inni biraa akkuma dhaamsatti miidiyaan akka miidiyaatti keessaafuu shabboo miidiyaan gocha maqaa miidiyaa qabatee ummata burjaajeessu yookaan yaada keessoo isaa miidiyaa irratti dubbatu gammeen shabboo miidiyaan waan kana dhoorkuu qaba. Miidiyaa hawaasaa gubbatti miidiyaa yookaanuu saba tajaajila jedhamu gubbatti wanta keessoo keetiin dubbattu yaada hawaasaa dubbatta malee wanta fedhii keetiin dubbattu yaada hawaasa jibbisuus hawaasa jaalattuuf dubbatta malee. Shabboo miidiyaan akka qeeroon kana dura Jawaarii dhumtetti obboleessa kiyya qeeroon tana booda sii dhumtu hin jiru. Carraa miidiyaa gubbatti akkas taa'ee yeroo jiru hubannoo dhaba isaatii fi wallaalummaa isaa waan kana yooniin immoo dhaabsisuu baatan muradhaa namoonni shabboo miidiyaan dheengaddaas waa'ee marii irratti akkaataa itti hooggantoota ABO fi KFO itti salphisee jira jechuudha. Hanga ummanni Oromoodhaa ABO fi KFO'n isin hin fayyadu jechuunitti. Ummata kana maaliif akka facaasuu barbaadan? Mataa jirutti imaamata maran jara kanaatu ummata kana asiin gahe jara kanaa dhiiga itti cabee saayibban jaallan isaanii wareegee Abiyyi asiin gahe lafee gootota irra tarkaanfateeti Abiyyi dhufe. Abiyyi kun akkanatti hin dhufne jara kana waan akka maaliif akka salphisuu barbaadan? Baay'ee shabboon miidiyaaleen bitamee jira. Shabboon miidiyaaleen bitamee jira. Asumaan dhaamsa yeroo biraa bal'inaanii waan kana raasa yoo if gorsuu baatan jechuudha. Kana dura Jawaarii waan hin ji'iniin hin qabu jechuudha. Namni sii dhumu hin jiru, qeeroon dhagaa sii cuftu hin jirtu. Boo gimbanyaa Jawaar jaarti seete qeeroon. Qeeroon Jawaariif lafaate seete gisee akkasii miidiyaa irra teessee haasoytu. Yaada kee yeroo haqqistu. Qeeroon Jawaariif dhagaa karaa cufte. Kuuli Jawaar daleeyte seete qeeroon. Diini qeeroodhaaf biyya jaaree bara. Qabsoo Oromoo Abiyyi ammaan tana buututti bassoo maraataa nyaate godhu kana dhiiga qeerooti bara. Qeeroon sun akka waan takka uumaan agarree. Jarri kun dhiiga qeerootiin ol ba'ee qeeroo miidhamte jara kana maaliif hin gaafanne? Kanatti dubbachuu dadhabdeeti nama maaliif akka nama sabaaf qabsaa'u? Nama sabaaf qabsaa'u akka ganaa qabsaawaan namni tokko saba kanaaf hin dubbanne. Ummanni hudurruq akka waan sakkaranii miidiyaa kana gubbaa dhufanii nama sabaaf qabsaa'u maqaa balleessuu barbaada. Keessaafuu yoo barbaadde laayivii kootu gammee shabboo miidiyaa irra dalagu. Laayivii akka keenya kootu faarsee bulaa ta'i yoo feete gartee hojjatee bulaa ta'i yoo feete tiktoktora ta'i. Miidiyaa shabboo miidiyaa maqaa shabboo miidiyaan kun miidiyaa nama guddaati. Miidiyaa maqaa nama guddaadhaa qabu kanarratti dhuftee afaan yeroo albaatu gizeetaan gosa laayita gizeetaan qabsaa'ota Oromoo laayita gizeetaan dhiiga qeeroodhaa dhiiga dhangalahee dhiiga faca'ee gurbaa summii Abiyyi jettan kana fide. Siyaasaa injifachiisee wayyaanee biyya
galche kana akka waan guuza nama tokkootii dhumtee gootan. Dogongoraan, hubannoo dhabaan, wallaalaan, siyaasan beeytan, akka siyaasaan hin beeytan. Maqaa shabboo miidiyaa qabattee yaada kee shabboo miidiyaa gubbatti hin albayin. Isinitti himna. Yoo barbaadde laayivii kootu akka keenyaa kanatti albayi. Feesbuuka keetiin, tiktook keetiin waan barbaadde, whatever. Laayivii kootuuti albayi. Obboleessa kiyya Qeeyiroon namni sii dhumu hin jiru. Aruusa Juwaar irra dhumte Qeeyiroon. Biyya jaaruu dhumte bar. Qabsoo Oromoo asiin geessee bar. Namoonni akkas jau waan kana hawaasni baay'eetu akkasii yaada. Hawaasa baay'ee gana reef kana maal akka obboleessa kiyya. Nama ajjeesu sanitti dubbadhu. Kan lubbuu namaa shimbirroo xiqqeessu sanitti dubbadhu. Reef kana maal lakkoo hin ujaa donqooroon. Ka ajjeesutti dubbadhu. Kan rakkoo sabaa furuudhaaf dubbatu miti. Na alatu laaleek. Bar qaallichaatu akka malee huqqatee gannitti seenee garaan beela. Haraashii tana qota. Haraashii jiboota ni beeytanii mi jiboota irriidhaan qota. Humna qabu nyaatee garaan qabu. Kana jiboota gizee qotu jiboonni kun kukuffisa akkanatti maagata keessa kukuffisa akkana jajallisa. Kana shimbirroon mukarra teessee shimbirroon qaallicha kana laaltee ciicee jette. Edaanuu wanni bishingaan akkanatti nu singiggeessuuf nama akkanaa kanaaf bishingaa qotaa jette. Wanti bishingaan akkatti nu singiggeessuuf edaan nama akkanaa kanaaf bishingaa qotaa jette. Shimbirroon mukarra teessee qaallicha tuffattee jechuudha. Nama akka keessanii kanaatu miidiyaa gubbaa jiraayi. Miidiyaan akkana nama dabbara lakkaanu. Nama akka keessanii wasaka kana miidiyaa gubbaa jiraa. Miidiyaan akkanatti nama dabbara. Hubannoo harkadhaa. Galgala googil seenaatii dubbisa. Sistema hedduu jira. Yeroo ammaa waan siyaasaa itti irraa laalan yoo barbaaddan. Dhiiga Qeeyiroodhaa san akka nama guusa Juwaaritti, akka nama mana Juwaaritti, akka daleedduu Juwaaritti laaltee dhiiga ijoollee saniitiis himaa jirta. Gocha kana yoo irraa of hin sirreessine waliin gabbaan. I'm telling you, shabboo miidiyaa waliin gabbaan. Gammee xiyyaa afaaniin udaanu shabboo miidiyaan jijjiirrachuu qaba. Deemtanii ilaaluu dandeessan. Kaafaa'oo, abaa'oo, obboleessa kiyya. Daawwit Ibsaa afaan bar. Suufa uffattee gizee ati akkana miidiyaa irra teessu. Daawwit Ibsaatu asiin si ga'e bar. Daawwit Ibsaa akkam jettee tuffatte. Akkam jettee Daawwit Ibsaa abaaruu feete. Yaada garaa keetii miidiyaa irra teesseen dubbatin. Laayivii wanna banadhu. Dhiiga Qeeyiroodhaa gizee feetan nama tokkoof galchitan. Akka waan qabsoon Oromoodhaa tuni bu'aa takkan fidinitti ummata waslaattaa. Ummata waslaattaa. Ganaa namni isinii dhumu hin jiru. Juwaar fuusisuuf dhumte. Gimbanyaa Juwaar jaaruudhaaf dhumte Qeeyiroon. Mookuulii Juwaar qansiraa Juwaariif hojjetti seete Qeeyiroon. Dhiiga ijoollee asiin isin geessee tanattillee qoostan. Dhiiga ijoollee asiin isin geessee. Maaliif akka qabsaawaa yoo abaaruu feetan karaa biraatiin abaara. Dhiiga Qeeyirootiin hin abaarina. Dhiiga qabsaa'otaatiin hin abaarina. Dhiiga qabsaa'otaatiin hin taphatina. Qabsoon Oromoo kaa ittiin as geesse salphatti miti. Dhiigaa fi lafeen itti caccabteeti. Isin uummanni waslaattaan tujjaarri tokko yaadataa Junaydii isin bitee akkana godhatan. Bakka yaadataa Junaydii irra burraaqu kana
qeerroo santu dhime bar. Bakka yaadatan qabeenyi yaadatan saamaa jiru dhiiga qeerroo yaadataa biyya galchee bar. Juwaarumaan gooneef yaadataan umaan gooneef ji ka irra dalagachaa jiru yaadataadha. Maal godhe Juwaar qabsaa'aadha ni hoggane. Waan isin hin ta'in qaba. Isin jecha paaspoortii Ameerikaa deebisee bar. Ummata wasaqa. Beekaa Oromoo nyaachuuf ummata cubbu. Juwaar bar du'e isiniif bar sagal gubatee jira bar isiniif. Maal isinii ta'a kanaa ol? Paaspoora isinii deebise? Gaafa Haacaaluu ajjeesan. Ajjeechaan sun ajjeechaa isaa osoo taatuuti gabbe'ee Haacaaluu jalaa hin hafu jee taatee san irratti argamee Rabbiin baasee bar. Sagal isinii gubate 99 isinii gubate bar gurbaan. Ummata qochuma. Joollee kalee wayyaaneedhaa wajjin hayyoota Oromoo isaa keessa teessee hayyoota Oromoo murruggoote nama Oromoo akka jibbu nama akka Abiyyi kana faa jetteeti qabsaa'ota Oromoo balleessuu barbaadan. Ummata wasaqa waliin baddan warabbal kaaba waliin baddan. Uno amma jala jira awwaalcha Abiyyi irra jira jaalattanis jibbitanis ummata hoola humaan agartan hubannoon qabdan siyaasaan beeytan namni qeerroodha waa godhuu qabu yaadataa Junaaydiiti. Haa dhukkubsatees kalaaluu qabu. Juwaar araddaa takka harkaan qabu bar qabalee guddina tokko bulchaan jiru bar. Qeerroon dhumte qeerroon boo bar dhiiga bar Itoophiyaadha Itoophiyaa asin geesse bar. Dhooqaat sin fuute qeerroon Juwaarii jechaa miti qeerroon ka dhumte naalatullaaleek. Akka waan ooyiruu Juwaar osoo akaaftuu boombiin itti buute. Qeerroo 5,000 gabbartee lubbuu nama sanii fittee afaan hin qaba jee. Biyyaaf dhumte qeerroon dhiiga qeerrootiin taphachuun hin ta'u shabboo miidiyaa. Be careful. If eeggadhu. Gammadaa gammee waan keessoo isaa akkanaa so'ine miidiyaa kee gubbatti. Miidiyaa banatee waan keessoo isaa haasa'uu danda'a. Facebook isaa irratti. Ummanni Oromoo ABO fi KFO jalaa galuu qabaa. Karaa biraa dhaaba biraa haarawaa ijaarrachuu qabaa jaa amma kalee. Eessa dhaqa Abiyyi jala neeytaa? Indirected. You are double agent. Shabboo miidiyaan hayyoonni Oromoo beektonni Oromoo irraa ifeega. Warri biyya keessa jirtanis irraa ifeega. Shabboo miidiyaan double agent ta'ee jira. Well, namoonni biraa jiru rakkoo biyya keessa jirtu yeroo ukkaamsan daaraadhaan tuqadha. Arra akeekkadha. Daaraan tuqadha. Sheer waliif godha. Namoota rakkoo biyya keessa jiru ukkaamsuu barbaadu. Ajjechaa daa'immanii, ajjechaa dubartii, raafama gidiraa saaminsa. Warreen arraan tana Abiyyi wajjin dhiiga ummataa kana biyyee irratti dachaasuu barbaadu daaraadhaan tuqadha. Boru ganama qabsaa'aadha jeeti dhufee raaga laallachuu deema. Raaga sirra laallata. Daaraan akeekkadha. Hayyoonni biyya keessa baalaasiltaanonni waraanni feemasoonni qeerroon biyya keessa jirtan. Dhaamsi kunis dhaamsa jaba. Akkuma itti jirtanitti fufa. Fiishkaan gizee afuufamte isin hundinuu waan gootan ni beeytan. Dhimmichi dhimma qeerroo biraa miti. Dhimmichi dhimma waraanaati. Dhimmichi dhimma siltaanaati. Abiyyiin biyya diigaa jira. Biyya kuffisaa jira. Already nyaadhamee jira. Tabaltuwaal. Maashinni isaa kutee jira. Faarsee bulaan dalagachuu dadhabe Abiyyi aangoo irratti hin teessisu. Never ever. Nama ifi dalagatu kutataa murataa siyaasa beeku jaarmaa'ee qabu yoo ta'e malee faarsee bulaan jiruu isaa hin dandeenye Abiyyi aangoo irratti
tursiisuu hin danda'u. Asumaan qabsaa'onni warri dhugaadhaa baga gammaddan. Awwaalchi Abiyyi wayin isin yaadachiisa akka faarsee bulatti akka hin irraanfanne akka faarsee bulatti. Obaamaan Barack Hussein Obaamaa Itoophiyaa dhaquu namni hundi ni yaadattan. Yeroo nuti qabsoo jirru keessa Barack Hussein Obaamaan Itoophiyaa dhaqee Hayilamaariyaam mataa rirrigee Itoophiyaan biyya dimokiraasii filannaa dhibbaan dhibbatti paartii mootii jeeti biraati. Faarsee bulaan irraa kumaandarri tokko Itoophiyaa dhaqee Biraanuu Juulaatii fi Abiyyi wajjin yeroo ka'u yaa marqaasi afuufuun si liqimsuu fi hin beeku faarsee bulaan kun jara keenya faarsee bulaan kun ija hoolaa qaba beeyta. Siyaasaas hin arku beeyta. Waan kalee dabree sarra yaadatu beeyta. Nama takalee dabarte arra yaadatu ta arraarra dhaabbatee ta boru hubatu tu siyaasatiin tal. Waan kalee dabarte hin beeku. Barack Hussein Obaamaan 2015 dhumarratti 2016 jechuun baatii lama maal akkanaaf maali jiini suni adoolessa keessa dhaqeensa I think so 2015 dhaqee biyya dimokiraasii biyya gartee dhibbaan dhibbatti filmaata mootee jee Barack Obaamaan Hayilamaariyaam mataa rirrigee biraa kutee jechuudha. Yeroo sana Hayilamaariyaam liqimse. Amma faarsee bulaan kumaandara Ameerikaadhaa kadhaqe tokko wal jalaa darbaniiti bar ummata hin qaanfanne, ummata waan hubanne, ummata hin yaanne. Hoolaan kun gaafa qalame samii harka jara keenya. Iccitii hoolaadhaa way dhageessanii. Hoolaa namni siin jee sitti nan bifne baay'isa wayi. Hoolaan kun gaafa qalame malee samiin arku. Akkana deema gajjee. Yoo roobni itti roobe bineensa jalaa dheessuu hin beeku. Mana galuu hin beeku. Bobbaa galan qabu. Amma re'een aarifa. Kanaaf namni re'ee eege bilxiidha jette Oromoon. Re'een aarifa. Amma hoolayyiin gaafa qalame hoolaan gizuma qalame samii arka. Don't worry. Hoolayyii faarsee bulaa. No, borus nu faarsanii akka bulaniif waan kanninaaf. Sokke dalagaadha isaaniifis. Humaa rakkoon qabu. Kanaafi awwaalcha Abiyyi Ahmad qabrii akkam qonnaaf. Urjii fi ji'a gubbaadhaaf namoo masqala gubbaadhaaf. Eessa geessinee awwaal. Waan jaamuudha amma shukshuktaan deemaa jiru. Kanaafi awwaalchi isaa ammaaf xumurree jirra. Yeroo gabbaafnu immoo gabbaafna. Abiyyi Ahmad eessatti nyaadhame? Dhaggeeffadhaa. Eessatti nyaadhame? Dhiifama yoo gaafates Abiyyi Ahmadiif dhiifamni hin jiraannu. Maaltu akkas isa godhe? Dhiifamni bakka hunda jira. Yoo ka dhiifama ja'u taates akka dhiifamni isaaf hin hayyamamne maaltu isa godhe? Isiniif hin lakkaawa. Faarsee bulaa dhiiga qeeyroodhaa qabsoo Oromoodhaa asiin geessitan bakka amma Abiyyiin Ahmad irra jiru. Ka Abiyyi Ahmad karaarraa jallisuu barbaadu. Ka Abiyyi Ahmad dhimuu barbaadu. Dhiiga qeeyroo asiin gee. Qeeyroon Jawaariif jechaa miti. Qeeyroon biyyaaf wareegamti. Qabsaa'onni biyyaaf wareegame. Aruuza Jawaar irratti hin wareegamne qeeyroon. Cidha Jawaar, kuulii Jawaar, qansiraa Jawaar irratti miti qeeyroon ka wareegamte. Qeeyroon dhiigaa wareegamte. Biyyattii tana bakka amma irra jirtu kana fiduuf wareegamte. Yoo qeeyroon kun laalamuus hojiinis gaheenis
khamiilaanaaf kamataa tuqame karakkate gandarraa lifaafaa guuraa jiru warra soogidda wayyaanee Shimallis Abdiisaa faa Abiyyi faa warra akka Biraanuu Juulaa kana faa isaani warri silaa dhugaa itti himuu qabdan warra soogidda wayyaaneen itti fiitee waggaa meeqaaf ari'u jirtu irraa buuse Qeeroon dhiigni Qeeroodhaan lafan banne cittoo akka waan Qeeroon guusa namaa osoo baatuu dhumteen gootee dhiiga Qeeroo lafa taphachuu walin dhiifnu kan qabsoo dhiigni Qeeroodhaa asiin ga'e kana Abiyyi Ahmad eessatti shirgigaate eessatti mucucaate eessatti booda deebi'ee eessatti gorfame eessa gorsa fudhachuu didee eessatti laastiin isaa sumudaan itti dhahame waaniin isinii himu jira. Abiyyi Ahmad mataan qabu mimooriin qabdu namaan jaa mataan qabu eessatti mataan qabne biyya sabboonummaan jaaramte biyya sabboonummaa sabaatiin jaaramte awwanurraa cufigaa waslaata biyya sabboonummaa sabaatiin jaaramte Amaara Affaar jettee osoo jirtuuti osoo xiqqashoo takkallee hin karkarsin osoo xiqqashoo takkallee hin yaadin aarsaa akkamtuu narra dhufaa osoo hin beekin Oromoo fi Amaara yeroo san walitti dabaluu barbaade paartii takka keessatti akka inni itti feel godheen sii lakkaa'u jira dhaggeeffadhu. Biyya sabboonummaa sabaarratti jaaramte paartii takka jaaruu ka'e. Orienteeshina osoo hin kennin siyaasa dabballummaa kaadiree biyya keessa facaasee osoo mataa namaa kana hin jijjiirin paartii takka jaaruu ka'e. Achitti okkorritti dho, achitti mucucaate, achitti gatantare. Amaaraa fi Oromoo paartii takka waliin naquu ka'e. Paartii Bilisiginnaa jedhamtu kana alchaal qabu dadhabe. TPLF achitti asha'atu billa jette. Osoo Amaaraa fi Oromoo hin amansiisin lola TPLF seene achitti aakhira kutee jechuudha. Aakhira kute. Lola kana irraa deebiidhaaf gaafa TPLF hanga Dabrasiinaa dhuftu okay. Gisee aangoo dhufan okay je. Humna lama gurguddoodha khasaare. Isaayyaas Afwerki faannoo TPLF wajji araaramuudhaaf Amaaraa fi faannoo Eertiraan ni mufachiise. Achitti maal jaansii boo makmaaksa tokko jira yaa marqaan tuni gartee daakattiis ni haftee jiidhattiis ni haftee daranuutu maal jaansi jiidha dhabaatu bakka isii fuudhee jaani daakattiis ni haftee marqattiis ni haftee daranuu jiidha dhaba waan ittiin nyaatan itittuu yookaanuu dhadhaa jiidha dhabaatu daranuu isii bakkaa fuudhee jee jaarse sini galee sheer waliif godha achitti aakhira dhaqe fuudheeti beektota Oromoo faffacaase daranuu bakkaa bate. Erga qabdii isaa nyaanne bubbullee bar. Erga qabdii isaa nyaanne bullee bar. Amma isin fakkaataami. Qabdii Abiyyi erga nyaanne bubbullee. Just waa fiiksi goonaa ni mari'annaa kufaatii isaa boota waan kalee nu mudate akka nu mudanneef jennee waa hedduu waan hayyoonni sirreessaa jiruutu jira. Laal jara keenya laal faannoon qawwee dila san qabdu waraanni biyyattii qawwee dila kana qabu abaa'oon kita Jawaar hin sodaataman maaliif ni beekanii war leenci abbaa darbate wallaalu bar gaafa Kilimanjaaroo dura deemee achitti mariidhaa waliif fidu gaara Kilimanjaaroo ol ba'ee wanni nageenya duursun jiru
alaabaa sadeen Itoophiyaa fi alaabaa abbaa gadaa abaa'oo qabatee achirratti ol ba'ee marii saniif waan haala san hunda aanjeessee mee gurbaa tortoraa kana reefka ifii gartee nama ifii torba garagalchan je'ee haraara sanirra dhukkaaye. Amma ati amma kolkoleen dattaayi waliin fitadhu waliin nyaatina obboleessa kiyya 90 garagalche gurbaan waslaata kalee as futtuq jettee waliinaa sawa 90 garagalchan 90 kadhatanii riganii ashaafadanii meekaappii dibanii baasiliin dibanii waanuma hunda dibanii gurbaan maraa ta'edha. Maraataa isaa ta'uu beeyne. Abiyyi amma maraata. Karkarsee waggaa sadiif barreeffama osoo waan takka hin barreessin baga isiniin gahe qofa isiniin jechaa gurbaa kana karkarsuu ture Jawaar Mohaammed. Ati donqooroon hofoffeen hubannaan qabdu dandeettiin qabdu muuxannoon qabdu ammaan tana gabbaatee dhuftee albaata irratti alba'uu feeta sitti nafne bar oo mari'adhaadhaa Oromoon gartee tokkota Oromoota kam Oromoon kam abiyyi kam mari'adhaa jedha fasaa wajjin hallayyaa seenta dhoqqee waliin hallayyaa seentaatis waliin hallayyaa seenta already kute awwaalcha isaa tolchinaa wantoota garaagaraa gartee marii jira isa booda waan godhamu jiru jira. Dhaamsi warra biyyaa nyaadhaa faarsaa akka malee lola kana akka dura dhaabbattan maaloo isin tuusisuudhaaf shirri gubbaa gakkannamee akka malee baalaa siltaanota warra aangoorra jiru feemasoota akka malee gubbaa gakkannamee isinitti deemaa jira. Maanoo hin tuqinaa fi mootummaadhaaf akka malee puush isin godhuu barbaadan akka malee baalaa siltaanota hunda waraana hunda maanoo tuushisuu barbaada amma because last irra jira. Oromoo fincilsiisuu barbaada. Oromoo miidhee fincila barbaada. Fincila kana hunda keessatti rakkoo tana hunda keessatti ummanni Oromoodhaa bayyanoota qabaachuu qabaa jechuudha. Kuni dhaamsa sheer waliif godha. Kitaaba faarsee bulaadhaa with done with past dabarree jirra. Kitaaba faarsee bulaa. Olola kitaaba faarsee bulaa. Kumaandarri Ameerikarraa amma dhaqee shukkuumuudhaaf dhaqe. Akkuma Obaamaan 2015 keessa Hayilamaariyaam shukkuumee dhufe kunis shukkuumuudhaaf dhaqe. Doowwoore. Faarsee bulaan itti haa gammaddu. Akka gaariitti itti haa gammaddu faarsee bulaan. Because haa nyaatan. Namni kun faarsee bulaa hin galle beeyta. Faarsee bulaan carraaqqatee bulaa fi faarsee bulaa adda baasaa laal. Carraaqqatee bulaa faarsee bulaa. Sinigaleeme kana adda baase. Nama faarsee jiraata kun carraaqqatee jiraata. Damoosni faarsee kafalamaaf jechuu barbaadeeti. Jechi faarsee bulaa jedhama. Asumaan piliis hawaasa hubannoo dhabaan wallaalaan dhiiga qeeroodhaa qeeroon biyya jaarte siyaasa nu injifacheefte Oromoo mataa ol qabdi wayyaanee maqalee galchite harroota oppoodiyoo kana soogidda wayyaanee irraa buuftee foon kiyya lafee kiyya Oromoodha jettee aangootti kannite